Lafarraa nu jalaan fixinaa. Bakka seentan hin qabdani. Fakkeenyaaf Tigree ilaala, waan hojjetan hojjetanii saammatanii nurratti garagaranii ciratanii kutatanii ummata isaanitti garagaranii liqimsuu biyyatti galan. Isin eessatti galtu? Laftis, bosonnis, malkaanis, bineensis, allaattinis isiniif diina. Waan gaarii hin hojjenne. Oromoo lafarraan fixinaa. Minilikuu hin dadhabe. Jaarraa 21ffaa keessa seera Minilikan Minilik calqabe galmaan geenye jettanii Daaqon Daani'eel Kibrat faa hantuman. Jeneraal Kaasayee Camadaa faa adda adda dhayi jedhanii hantu seera tuman. Kun isin hin baasu. Ummanni Oromoo du'an sodaatu amma bilisummaa isaatii wareeggameet akka galaanaa isinirra garagaree isin haxaa harka kennadha. Haa ta'uuti yaa Oromoo, baga Waaqni wal nu agarsiise, fayyaa nu haa kennu, an qabsaa'u qabsoo isaa haa milkeessu, an daldalatu daldala isaa bu'aa haa argatu, an karaa deemu nagaan haa galu, an bosona keessa jiru nagaan haa galu. Haa yaadannu jara hundaa'u, haa yaadannu, waan isaan barbaachisu haa goonufi. Oromoodha jechuun waan tokko hojjannee yoo argine malee maqaa duwwaadhaan afaan kana dubbachuu fi hidhii xuuxun duwwaan homaa nuun godhu. Warra falmaa jiru haa yaadannu. Ormi maalin bilisa bahe kana haa yaadannu. Amma yoo walitti himne malee wanti sodaannu hin jiru. Sodaannus ummanni keenya du'a jalaa hin ba'u. Waan barbaachisu ummata keenya haa gargaarru. Gargaarsa ummata keenyaa haa goonu. An harka duwwaa jiru harka isaa akka waa qabatu haa goonu. Anfala ta'u yoo harkatti waa qabatu. Anfala ta'u yoo hidhate. Na warri hidhate hin sodaattama, kabaja qaba. Simbirroo mirree qilleensa isaaniitirran deemtu nama dhiisati. Baay'inni keenya yoo hojjanne ofii ijjanne malee bu'aan qabu. An bu'aa qabu murannoodha. Wal dhaggeeffachuu, wal kabajuu, waliin mari'achuu. Oromoo wal malee homaan qabu, waan tokko hin qabu. 50 miliyoona, 60 miliyoona jenna. Akka baay'ina keenyatti bu'aa buufachuu haa dandeenyu yaa Oromoo, yaa qarree, yaa qeerroo, yaa maanguddoo. Kanaaf Waaqni han jenne kana, han dubbanne kana laphee keenyatti haa qabu. Waaqni Rabbi nagaa ummata keenyaa haa fidu. Hawwiin ummata keenyaa bakka haa ga'u. Galma haa ga'u. Galma haa ga'u. Waggaa dhufu kana immoo.